Aarsaa kaffalamu kaffallee hireen kun akka lubbuu isaa qabaatee itti fufu, fedhiin uummata keenyaa, mul'anni waloo keenya akka fuulduratti tarkaanfatu. Isaan immoo uummanni keenya mootummaa cimaa akka qabaatu, sirna cimaa akka qabaatu, dinagdeedhaan akka of danda'u, barnootaaf teekinooloojiidhaan addunyaa irratti dorgomaa akka ta'u gochuudhaaf sirnicha tiksuufiin kaayyoo qaalii kana sadarkaa barbaadamutti tarkaanfachiisuudhaaf deemuun hunda keenya irraayyuu ni eegama. Kanaaf jabaannee kallattii maraan irratti hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Inisheetivoota adda addaa bocuudhaan qamadii irratti hojii hojjetameen, buna irratti hojii hojjetameen, midhaan adda addaa irratti, beellada irratti hojiin hojjetameen jiruuf jireenyi qonnaan bulaa keenyaa akka fooyya'u, sanarraas qonnaan bulaan keenya akka qusatu, qonnaan bulaan qusate immoo akka investimentiitti ce'u, seerri jijjiiramee, hojimaanni jijjiiramee, kanaan dura investimentii taa'aa deemaa oolu, qonnaan bulaa taa'ee laalu fi qe'ee isaarraa buqqa'u, lafa isaa dhabu sana mootummaan jijjiiramaa keenya jijjiiree lafa isaa irratti qonnaan bulaan keenya akka invest godhu. Yoo qusate immoo magaala keessatti lafa bilisaan liizirraa bilisa akka argatu. Lafa akaakileef habaabilee isaa liizirraa bilisa argatee qonnaan bulaan keenya akka abbaa qabeenyaa ta'u mootummaa godhedha. Baadiyyaan Oromiyaa giddugala hiyyummaa utuu hin taane giddugala badhaadhinaa, giddugala ce'umsaa, giddugala aara galfannaa, giddugala motora dinagdee biyya kanaa sochoosu akka ta'u waggoottan darbe hojii hojjetameen taasifamee jira. Carraa qabnu faana immoo sirriitti ilaaluun hin barbaachisa. Inisheetivoonni 28 turan bara kanatti daballee 33 irraan geenye. Mootummaan naannoo bajata ramadee sadarkaa sadarkaadhaan ogeessa sochoosee, qonnaan bulaa keenya sochoosee hojii raawwatudha jechuudha. Mootummaan keenya mootummaa qonnaan bulaati, mootummaa horsiisee bulaati. Kanatti hin boonnu. Waan nu qaanessu hin qabu. Mootummaan keenya qonnaan bulaa horsiisee bulaa yoo hin jijjiirre homtuu jijjiiramuu hin danda'u. Kanaa hundaa ol keessatti immoo halkanii guyyaa xiiqeffatee, kanaan dura sirnatu isa ukkaamse malee uummanni keenya hojjechuu danda'a. Sirna isa gargaaru gaafa argatu immoo uummanni keenya raajii hojjechuu akka danda'u agarsiisee jira. Uummanni keenya utuma moramuu, utuma iyyamuu horachaa jira. Hundee isaa gadi dhaabbachaa jira. Qabeenya qabatamaa qabachaa jira.